Maartiin abadanii efaa fi ruutaan kassasamuu qabu kan baddee obboleettii kootii. Ermeelaan osoo Abiraam faana wal lolteeyyuu anatti natti himti. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammiif keessummaa marti keessan subscribe like naa gochuun akkasin na jabeessitan na jabeessa warra jirtan guddaa galatoomaa isiniin jechaa. Egaa dhugaa dubbachuudhaa fi wanta baay'ee nama dhibudha jechuudha. Intalli namaa yookiin immoo dhalli namaa baduu jechuun in ulfaata. Jarra kan immoo waan baay'eetu jira wanta ta'eef jechuudha. Garuu immoo eessayyuu hin jirtu ishiin daanii fi efaa fa'ii bira jirti jechuudha. Egaa yookiin mana meerii keessatti iyyuu dhussanii akka barbaadan gochuu danda'u. Maaliif jennaan meeriin kophaa ishii jiraatti waan ta'eef jechuudha. Isaa akkanadha. Garuu isaan akka jechaa jiranitti kaleessaa baay'ee tokkodhaan ishii barbaadaadha kan turre asii hanga suwaayitti buttaa jiraatti konkolaataa dhuunfaa keenyaa qabanneeti arguu hin dandeenyedha kanii jechaa turan jechuudha. Abilis immoo dhugaa dubbachuudhaa fi ermeellaan baduu jechuun anarra rakkootu bu'aa anatu fidee gaafa Abiraam faana wal barsiise kan inni jedhe jechuudha. Jalqaba irratti isati akka isaan wal jaalatan gootidha malee Abiraamii fi ermeellaan duruma wal beeku viidiyoo Happy Birthday wayii irratti arginee turre jechuudha. Ta'u wal bukkee dhaabatanii harka walitti rukutanuu jechuudha. Garuu jaalachuu qabdaanii dubartii jaalala siif qabdudha jettee jechuudha. Cinqii meeqaadhaanii gottottee jechuudha kan fide siidha iyyee har'a badiisa keetii fi rakkoo kee barteetoo jirta jechuudha. Erga fiddee eeshaa ta'u sapiraayisii gooteetti erga ta'e galchuu qabduu turtan malee achi keessa kototeechuu hin qabdan turtanii. Jalqaba isaas immoo kan fiddanii fi akkuma ishiin isaa jaalattuuf fiddanii dhuftan. Fakkeenyaaf yeroo darbee Abrahaam maal jedhee gaafuma dhuftuyyuu gaafuma sapiraayisii gootuyyuu na jaalattee dhuftee jedheeniitoo itti mee dubbateetoo jira wanta ta'eef jechuudha. Siigaleera elaa waan nama gidduu jireenya nama gidduu gaafa galtanii kinoo rakkoon booda maaltu dhufaa booda akkamiin ta'ahanii jechuu qabaachuu qabdaa turtee jechuudha. Haati jechuudha Abeel siigalteetti har'a garuu sammuu iyyuu si darbuufi jechuudha. Maal si shaggaree ture obboleessa kee yookiin immoo hiriyaa kee yoo ta'eera ta'e ofii keetiif jajjabeessuu ofii keetii wajjiniin viidiyoo hojjechuu hin dandeessa turte jechuudha. Firiisa gochuu yoo barbaaddetta ta'e jechuudha. Hilmi dhiiraa ati mana faana gaafa wal lolee ati mana iddoo ta'e deemte dirqama dubartii bira dhaquu qabaa? Jirtu miti siin akka barbaaddan kan taatan mana sana keessatti hidhattanii goojee kan taphattan. Kinoo dhagaa maal fiddareeshi akkam taateshi? Ani dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Amma siin osoo hin taane kan na gaddisiisaa jiru tokkoffaa haadhaaf abbaashii lammata immoo ermeelaadha kan harka diinotaa keessa galee cagadamaa fi tumamaa jiru jechuudha. Siin osoo hin taane jechuudha. Fakkeenyaaf immoo jechuudha amma ruutaan himtii fi efaan fa'ii akka waan dhossanii fakkaatanii yookiin immoo baduun shiirraatiin kan ka'ee itti qoosuu danda'u yookiin mucayyoon kunii gaafa sana si affeeru malee jedheeniira mitiiree efaan affeeree hajen ergaa efaan ishee affeeree argatteettiin Abiraamidhaan jechuudha. Abiraam bira dhattee efaa akkasittiin argadhee faana akkasittiin turree laaqana nyaanneennaan Abrahaam maal hojjechi dhatte jedhee yoo ifate kanaa mannaa immoo jettee immoo ofisheeti immoo yoo dhokatte ofisheeti immoo yoo dhokatte immoo maatii jala bilbilan kaas ture moo lakki qoyii jetteeti moo akkaataan sana maaf hin galume bitaadha wantichi jechuudha. Mucayyoon asii garuu cannaqamaa jirte jechuudha. Maartiin dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Baay'ee tokko yaaddoo keessa galtee jechuudha. Kan badde koo obboleettii kootidha. Dhugumaan taanaan iyyuu Abiraamii fi ishii walitti bu'aniiru
walitti bu'umsa qabuudha waan dhosite qabda jennaan atillee hojiitti biisi taata ani immoo wajjiniin wala sanfaana waan hundumaayyuu sanfaanaan dabarsaa nasa walitti bu'an hin argine jedheen jechuudha mucayyoonni namnati shakkitu jirtaayi jennaan eeyyuu akkasuma Efaa Ruuttaa Daanii Meeriin shakkaa Meeriin immoo baddee jirti samoona kanaa isa kanaafiyyuu isaan bira ta'uu dandeessi jennaan bakka hin deemna jennaan amma immoo yoo walitti bu'anuu isaanii jedhe jechuudha shakkii keessa galameetoo jira jechuudha dhugaa dubbachuuf taanaan amma maal jettus maal jechuun akkamittiin suuraan jiru viidiyoonni jiru garuu yeroo doorsifamtu yeroo mana ishii calleedhanii dhaqanii batalaa amma fakkeenyaaf Efaa kan rakkoo sarara buusuu sagaafanni osoo isaanii kutaa jiran yookiin immoo hoteela keessa jiran saaqatee tola seenee haala sanaadhaan mucaa buuwwaccooqaa ture inni biraas immoo yeroo darbe inni sossobee jechuudha waan baay'ee jira osoo wanni ta'ameera ta'e garuu wal kennuu sodaatanii egaa ishiin Abiraamitti hin faradamu Ruuttaanii haadha manaa isaatii Efaan immoo obboleessaa ana faana garuu wanti walitti nu fidu tokko illee hin jiru ankasasuu nan danda'a mirga kooti yoo na faana deemte ta'e na faana deemii yoo na faana hin deemne ta'e immoo dhiisuu dandeessa ani qophaa kiyya akkasasuu nan danda'aadha kan ishiin jettee jirtu jechuudha maatiin hundumtiyyuu dhiphatanii ani obboloota ishii yookiin immoo hiriyoota ishiin beeku jedhan bira dhaqeera firoottan keenya hunduma birayyuu dhaqeera hin jirtu isa kanaafiyyuu yookiin yoo Abiraam faana wal lolte dhokatte bakka haalonni ishitti ulfaatanii yookaan immoo yoo namni dhosarraatiin kan hafe eessayyuu hin dhaqxuudha kan ishiin jettee jechuudha yeroo wayii argitaniittu namicha gurraacha wayii jechuudha Abiraam waamee aannan jaaladhaa isa kanaafiyyuu si dhiisuu reednaaniin eeyyuu kan inni jedheeni amma immoo kaleessaa bakka Ermeellaan jirtu ana duwwaatu beekaa lafa ishiin jirtu kan inni jedhe jechuudha akka inni jedhetti Efaanis immoo marrajaa qabaa jedheeni kootu waan isitti agarsiisu jira jechaanii ture gaafa sana jechuudha yoo isa bira geessanii ani sin jaaladhaa jedhaniini akkasumas immoo jechuudha kutamtoota silaati inni jaalala ibsaa fi balbala itti cufee ammatee fa'ii suura ka'ee gaafa inni ka'ee ganaadha amma dubbiin ganaadha jarittiin gana wal batabbatti dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha namni yoona dubbistan qofadha kanii Ermeellaan argachuu dandeessanii waan baay'eedha Ruuttaan gootaadha jechaa ture kaleessa jechuudha labsaa ture gootummaa ishii sinin jechuu jaaladha gaayii maal maafuu waliin kan ilaallu ta'a sinin jechuun jaaladha garuu gaafa Ermeellaan baatee gaafa Ermeellaan argamtee machima affanamtee naftu kaa machim jechuudha yookiin immoo sodaataniyyuu waan hundumayyuu dhiyeessuufis